Kunee kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa baga nagaadhaan deebitanii dhuftan ani shimeedha. Shimeemaan deebi'ee dhufeetin jira. Tibba kana odeeffannoo isiniif dhiyeessaan jiru bareetin jira amma garuu deebi'eetin jira. Kabajamtoota viidiyoo kana keessatti odeeffannoo sharafa mallaqaa kan gabaa gurraachaatiin isin dhageessa. Ashamu waruktu kenne kabajuun jaalatama baga dibatanii gara chaanalii keenyaa dhuftan ani shakkuudhaa shakkuutii warroonni chaanalii keenyaa faarrattan. Chaanalii keenya sabiskiraayibii gochuudhaan maatii chaanalii keenyaatti dabalamaa chaanalii kanarraa wantoota adda addaa yeroodhaa yerootti odeeffannoo haaraa isin biraan ni keenya. Akkasumas ammoo sharafoota biyyoota garaagaraa haala isin barbaadan jechuudha. Sharafoota isin biyyoota isin keessa jirtanii karaa gabaa gurraachaatii fi karaa baankiitiinillee isin biraan ni keenya jechuudha. Egaa gamanummaan warroonni chaanalii keenyaa faarrattan chaanalii keenya sabiskiraayibii viidiyoo kana ammoo laayik gochuudhaan eegalaa garuu odeeffannoo kennatti siin dabarsa. Egaa odeeffannoon keenya kanarraa sharafa maallaqaatti sharafa maallaqa biyyoota garaagaraa akkasumas dhiyeenya kana doolaarri gadi bu'ee akka ture ni beekamaa karaa baankiitii fi karaa baankii osoo hin ta'in karaa gabaa gurraachaatiin jechuudha. Har'a immoo hanga tokko dabalee jira odeeffannoo kana guutumaan guutuutti siin biraan gahaa hanga xumuraatti nafaanu tura. Egaa guyyaa irraa doolaarri Ameerikaa tokko jechuudha. Karaa gabaa gurraachaatiin qarshii Itoophiyaa 60 sharafamee jira jechuudha. Karaa kaaniin ammoo karaa baankiitiin qarshii Itoophiyaa 46 fi saantiimii 15 sharafamaa jira jechuudha. Swiss franc inni jedhamu kun ammoo qarshii karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 66 sharafamaa jira. Karaa kaaniin immoo qarshii 49 fi saantima 87 sharafamaa jira jechuudha karaa baankiitiin jechuudha. Yeroon ammoo yeroon qarshii karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 78 sharafamaa jira. Akkasuma ammoo karaa baankiitiin qarshii 54 fi saantima 8 sharafamaa jira jechuudha. Inni kanaadiyaan doolaar jedhamu kun ammoo karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 43 fi saantima 80 sharafamaa jira. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 36 fi saantima 57 sharafamaa oolee jira jechuudha. Okey, kaitan ammoo Awustiraaliyaan doolaar inni jedhamu karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 41 fi saantima 50 sharafamaa oolee jira. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 33 fi saantima 68 sharafamaa jira jechuudha. Maallaqni chaayinaa inni yuwaan jedhamu ammoo karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 7 fi saantima 80 sharafamaa jira. Karaa baankiitiin ammoo siniyyuu gadi jechuudha. Karaa baankiitiin qarshii 7 fi saantiima 15 sharafamaa jira jechuudha. Paawundiin ammoo paawundiin karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 85 sharafamaa jira. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 63 fi saantiima 29 sharafamaa oolee jira jechuudha. Inni Swiidish koronaa jedha. Karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 7 fi saantiima 30 sharafamaa jira. Karaa baankiitiin immoo qarshii 5 fi saantiima 31 sharafamaa jira jechuudha. South African Rand kan jedhamu kun ammoo karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 2 sharafamaa kan jirudha. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 3 fi saantiima 9 kun Itoophiyaa keessatti baay'ee waan bu'aa isiniif buusuu hin qabu jechuudha. Haa ta'u kanuma amma immoo gara biyyoota Arabaatti deemna jechuudha. Gara maallaqa biyyoota Arabaatti deemna. Tole, kan itaanu kuweet diinaar karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 190 sharafamaa jira jechuudha. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 153 fi saantiima 32 sharafamaa jira jechuudha. Yuunaayitid Arab Emireets dirhamiin Dubaay ammoo karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 16 fi saantiima 45 sharafamaa jira. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 12 fi saantiima 56 sharafamaa jira jechuudha. Akkasuma ammoo riyaalii saawudii jechuudha. Karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 15 fi saantiima 50 sharafamaa jira. Karaa baankiitiin ammoo qarshii 12 fi saantiima 30 sharafamaa kan jirudha jechuudha. Kan itti aanu ammoo riyaalii qatar riyaal karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 12 fi saantiima 40. Akkasuma ammoo karaa baankiitiin qarshii 12 fi saantiima 68 kan baankii Niyaalaa jechuudha.
Okey, kanitan Oman Real, Reali Oman amo qarshi Itiyoophiyaa 145 sharafamaa jira jechuudha tokko jisa. Karaa baankiitiin immoo qarshii 119 saantiimii 87 kun garaagarummaa guddaatu jira jechuudha. Karaa gabaa gurraachaatii fi karaa baankiitii gidduutti jechuudha Reali Oman gidduu. Akkasuma immoo Jordaaniyaan diinaar Jordaan ammoo qarshii Itiyoophiyaa 68 kan sharafamaa jirudha. Akkasuma immoo karaa baankiitiin qarshii 65 saantiimii 9 kan sharafamaa jirudha. Kunillee garaagarummaa agarsiisa jechuudha. Akkasuma diinaarri bahariin diinaar qarshii Itiyoophiyaa 147 kan sharafamaa jiru. Karaa baankiitiin qarshii 122 jechuudha kan sharafamaa jiru. Akkasuma immoo Turkish liireen Turkii jechuudha. Karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 7 saantiimii 60 kan sharafamaa oole. Akkasuma immoo karaa baankiitiin jechuudha qarshii 5 saantiimii 23 kan sharafamaa jiru. Akkasuma immoo paawundiin Ijipt karaa gabaa gurraachaatiin qarshii 1 saantiimii 80 kan sharafamaa oole. Karaa baankiitiin immoo qarshii 2 saantiimii 94 kan sharafamaa jiru jechuudha. Kun jechuun karaa baankiitiin akka irra jirudha kan inni agarsiisaa jiru. Egaa odeeffannoon gabaa gurraachaa har'a isiniif qabatee dhufe kan fakkaata. Yeroo biraa viidiyoo kana fakkaataniin hanga walitti deemutti nageenya keessan qaccii addunyaa geettan hundatti isiniif haa baay'atu. Warroon chaanalii keenyaaf haaratan chaanalii keenya sabiskiraayib gochuun irraanfatina. Yeroo hundumaa odeeffannoolee kana fakkaatan argachuudhaaf maatii keenyatti dabalamuu qindeeffanne. Akkasuma viidiyoo kana laayik gochuun irraanfatina. Ani kan isiniif ture sheeku ture. Yeroo biraa viidiyoo biraa ittiin hanga walitti deemutti nageenya keessan qaccii addunyaa geettan hundatti isiniif haa baay'atu. Baay'ee!